Akkam nagaa fayyaadha hordoftoota YouTube kiyyaa baga nagaan gara YouTube kiyyaa dhuftan har'a immoo appilikeeshinii isin qabadee dhufe tokko appilikeeshina KeepSafe jedhama. Appilikeeshinni KeepSafe'n faayidaan isaa maali jechuun keessan hin oolmu faayidaan isaa appilikeeshinni kun mistira keenya nuuf eegaa jechuudha. Silkiin keenya amma akka tasaatiin gata lafatti dhiifnee deemuu dandeenya yookaan Nijala wanta ta'uu danda'a. Nijala lafatti hafee yookaan irraanfannee deemuu dandeenya. Appilikeeshinni kun ammoo viidiyoo keenyaa fi suuraalee garaagaraa kan nama wajjin kaate bifa mistiraatiin as keessatti nu qabaa jechuudha. Amma appilikeeshina kana jalqaba irratti haaseennu akkanatti inni seenna ni banna. Paaswordii nu gaafata. Paaswordii keessan akkanatti bifa kanaan itti gootan. Achiin booda okkee jechuudhaan seentan. Ammas deebi'ee isin gaafata konfirmii gootanii. Akkanatti bifa kanaan hogguu seentan enable pin reminders isin jaa akkanatti emailii keessan isin gaafataa jechuudha. Jalqaba irratti gizee bantanii dura seentan akkanatti isa kanaas isin press goonaa. Eegas booda wallet min folder jechuu danda'a, main folder jechuu danda'a. Asiin kunoo bifa kanaan dhuftanii asiin akkanatti pilaasii tananii tuqxanii mallattoo kana amma mee suuraa tokko yookaan viidiyoo tokko funee keessatti haa godhannu. Bifa kanaan akkanatti keessatti haa godhannu. Akkana bifa kanaan ni filannaa jechuudha viidiyoolee keenya akkanatti ni filannaa jechuudha. Egaa filanni booda akkanatti kan select eegee gooree booda faayida keenya head jechuu ni dandeenya jechuudha. Mul'isanii jennee dhoofachuu dandeenya jechuudha bifa kanaan. Akkanatti kun bifa kanaan amma load godhu jira. Bisiin eegaa load godhu jira eegaa. Akkanatti kun bifa kanaan amma kun suuraa keenya viidiyoo keenya isa jalqaba dura filaddesan nuuf dhoofisee jira jechuudha. Akkanatti bifa kanaan amma itti deebitanii gaafa laaltan kunoo main folderii keenya keessatti viidiyoo 5 kunoo nuuf galee jira jechuudha. Bifa kanaan akkanatti dhoofachuu dandeessan fedhan viidiyoo haa ta'u footoo haa ta'u footoo mistiraa itti kaatan haa ta'u akka namni isin jala ilaalee yoo barbaaddan bifa kanaan appilikeeshinii kana keessatti dhoofachuu dandeessanii jechuudha. Galatoma subscribe like share godhuudhaan jajjabeessaa barumsa hedduu baay'ee ta'e walirraa argachuu dandeenya.